الحمد ربي أرجو ما كيتيني نبدا افتديني رحمتك يتيني لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني نبدا افتديني رحمتك يتيني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسي كتاب طحاوي عقيدة طحاوية بكتاب نرى قرانا رب الرتنها غرغا مال جدا طحاوين ولا يكون إلا ما يريد والرب فدملي wanni takka wanni tahaa wanni argama hin jiru jechuu isaati. Fedhii rabbii kennaa sabachiisutu keessa jira. Waan fedhe inni dalagu waan inni fedhe malee argamuu dhabu iraadaa ka jedhamtu. Iraadaan yookaa wanni rabbi fedhe qofatu taha, wanni inni fedhe ammoo tan taane hin jirtu jechuu kitaaba rabbiitiif akkasuma hadiisa akkasuma waliigalli culamaa'aa aqliilleen itti nu qajeelchiti. Kanaaf warri sifa rabbii kennaa garuma aqlii qofaan sabachiisulleen sabachiisan akka ashaa'iraa, maaturiidiyyaa, kullaabiyyaa. Garuu ka culamaa'ii warra sunnaa dubbatan fedhiin yookaan iraadaan rabbii kennaa bakka lamatti qoodamtii jedhan. Takka iraadatun diiniyyatun sharciyyatun amriyya jedhamti. Fedhii rabbii kennaa ka inni waan jaalatutti ajaju, waan shari'aa godhee karaa godhee itti nama ajaje, amrii diinii isiin duraa tana sabachiisuun dirqama. Isiin wanni rabbiin keenna jaalatee itti nama ajajee naan gabbaraa jedhe waajiba haa taatu sunnaayyuu haa taatu hundinuu jala oola jechu. Waan rabbiin keenna jaalate malee hin ta'u. Rabbiin naan gabbaraa waan kana fedhe jechuurre inni jaalate jechuutu keessa jira. Lammaffaan wanni sun argu ammoo argamti, argamuun mala. Rabbiin keenna waan takka jaaladhe dalagaa yoo jedhee itti nu ajaje fedhee jechuu rabbiin keenna waan kana feenaan itti nu ajaje. Salaata fakkeennaaf, zakaa, hajji, cibaadaa hundumaayyuu ta waajibaa taatu ta sunnaa taatu rabbiin keenna isii feenaan itti nu ajaje. Jaalatuu isaa beeyne haa tahu wanni sun argama moo hin argamu kana laaluun keessan jiru jechu. Rabbiin keenna jinniif insiillee na haa gabbaraniif uumee jedhe. Way hundi gabbare gabbartii isaa hin jaalataa itti nu ajaje hundi hin gabbarre. Kanaafuu wanni rabbi fedhe jechuun wanni inni jaalate yoo jechatti ka hiikamu tahe hundi hin argaman jennu. Abbaa rabbiin keenna xikmaa isaatiin isa gargaaree dalaysiise waan jaalatee itti ajaje sun isa qofarraa argamu. Wanni hundinuu xikmaa rabbiititti rarra'a jechuudha. Nama xikmaa isaatiin kufrii itti murteesse cibaadaan isarraa hin argamtu, wanni rabbi fedhe sun isarraa hin argamne jechuudha. Rabbiin xikmaa isaatiin namni kun qajeelluma haqan godhatu jechuudhaan irratti isa gargaaruu dhabe. Fakkeenna kanaa dubbannaa kitaaba rabbiitirraa misaala iraadaa sharciyyaa jenne tana. يقول الله جل ذكره رب كن أكجد يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. إسنت لافسو في الأمل، إسنت جبيسون في شريعة إسن أجج كان كنافو قبلنا ويتجد مرتن قبلنه وان إني في الإسن فكين كان لمن قوله تعالى يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. ربين شريعة إسني أدسي إفقلشي إتي إسن قجيل شوفتا توبة إسن الرافتا دوبا نما هندا شريعة لن إفنقل نمني هندس إتن قجيل نمني هندس توبن فإن إني أستبانو تم دوبا وان ربين كين جالة الرأي جج وان رب جالة كن إرادا فإن أستي فإنه وأن أست اتبان ربي وأن كان أنهن جالت لجتشو. وقوله جل وعلا يريد الله أن يخفف عنكم. ربي إسنت لافسو إسن الراتوتشيسو فئة أمري إسنت جبيسو فئة توني أما إرادة شرعيات جدمتي وان ربي جالتي اتنو أججيجن تونس إن سبتي معنى إسي بينه تلمت أمو إرادة كونية خلقية قدرية جرمت أكنا جتشون والربين كينا فئه هن أرقمسيس وان كان جئ قدرت دبرسي وان سن أومي أرقمسيسون درقمة وان سن أومي أرقمسيسون درقمة واني murtii rabbii kennaa jalaa bayu hin jiru wanni inni fedhe tantaan hin jirtu wanni inni hin fedhin argamsiisuun fedhin tataatu hin jirtu jechuutun amma iraadatun kowniyyatun khalqiyyatun qadariyyatun jedhamti fakkeenni isii yookaan misaalli isii kitaaba rabbiitirraa فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام نمن ربين إساك أجيل شوفد إسلام متي قم إساء إسلام ما بل إساك إيبل شيسا ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء نمن ربين إسا جلسوا فدي قم إساء بوغل إسلام ما كيبلون دندو هم فدأت أكنما سمي بيوجد أنين قمت إبتوان hin malle jechutti lakkaayu nama rabbiin isa jallisuu fedhe jedhe eega haala kanatti jiraate amanuun mala hin malu jechu rabbitu isa jallisuu fedhe wanni rabbi fedhe sun ima taati tuni maal jennaan kowniyya waan rabbi argamsiisuu fedhe wanni takka duuba as jalaa wanni bayaa hin jirtu kufrii tahe macsiyaa tahe xaacaa rabbii tahe waan inni jaalatu tahe waan inni jibbu tahe wanni tun hin argamti jechuu yoo murteesse wanni hafaan jirtu jechuu jala يقول الله سبحانه ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم مال جدا نوح توتا إساتي أن نصحا إسنياد مال إسن فيد yoo rabbi isin jallisuu fedhe wanni rabbi fedhen ooltu jechu gaafa inni isin jallisuu fedhe irratti qajeelun iman malle fedhii duraatiin yookaa iraadaa duraatiin wanni adda jiran ta duraa waan rabbi jaalate qofa argamuun hin mala argamuu dhabuun hin malaa jira akka xikmaa isaatiini waan takka jaalateef nama hundarraan argamsiifne de ta lammataatun ammoo waan inni azalitti hin argamti jedhe waan inni jaalatu tahinaa waan inni jibbu tahinaa kufrii tahinaa macsiyaa tahinaa iimaana tahinaa wanni inni hin argamti jedhe argamuun isii beekamaadha jechu duuba jecha kanarraa wanni nu fudhannu wanni argame hundinuu fedhii rabbiiti qofaan argamte macsiyaallee haa tahu duuba waan argame san hin jaalatamoo hin jaalatuun waan biraati jechu warri jabriyyaa waan argame hundaa hin jaalata jedhan iraadaa duraati walitti fidan khaxaan isaanirraa asitti argame wanni argame hundinuu eega qadara isaatiin tahe fedhii isaatiin tahe waan hin jaalanneen argamsiisu waa hundaayyuu hin jaalata jedhan waciyaadu billaah jabriyyaa jedhaman faallaa isaanii duuba warri dhufe eenyu qadariyya macsiyaan qadara rabbiituu jalan ooltuu rabbi inuun feene iraadaa rabbiiti miti jedhan macsiyaan argamte fedhii rabbii malee argamtee jedhan rabbi faallaa sanii ka fedhu argamte jechu jechi lachinuu karaa rabbiitirraa jallataadha wanni argamaa hundinuu haa diqqaattu haa guddattu macsiyaa tahitti xaa'aa rabbii tahitti fedhii rabbiitiin malee hin taatu fedhii rabbii jechuun ka inni qadaratti hin argamti jedhee murteesse malee jechu achi booda iraadan ma'anaa hin jaalatamu hin jaalatuudha dhufti akkuma daliilli itti qajeelchetti akkuma rabbiin jedhu wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa'a allah waan takkallee hin feetan isin waan rabbi fedhe malee fedhiin keessan fedhii rabbii jala deema jechu kanaaf warri rabbiin kenna macsiyaa inni fedhee namatti hin qaddarre jechuu yaadu sun akki jedhe olomaa isaanitirra alqaadi abduljabbaar jedhamaa warra muctazilaati subhaana man tanazzaha an ilfaxshaa'i rabbiin qulqullaaye ka macsiyaan ittin irkifamnee jedhe inni hin qaddarre jechuu isaas waan rabbi qaddaree miti asirratti duuba abu ishaaq ilisfiraayiniin dubbii isaa waan beekuuf waan inni deemuuf waan beekuuf gubbarratti dubbiin gaarii fakkaatti malee keessa summii qabdi keessi jallinna jechuu waan beekeef subhaana man laa yakuunu fi mulkihi illaa maa yashaa'u jedheen qulqullaa'e rabbiin mootummaa isaa keessatti wanni inni fedhe malee hin argamne jedheen macsiyaan ati jettu tun akkamitti argamuu dandeettee jechuu isaa fedhii rabbiitiin malee wanni ta'a akkamitti jirti jechuu isaa gaafa macsiyaan fedhii rabbii malee argamte jenne rabbiin hin injifatame jechuu kenna walciyaadu billaahi jechu kun Rabbiin faallaa sanii gabricharraa fedheet gabrichi isa hinjifateetiniin waan rabbiin fedhin dalagee jechuu tahe, walciyaadu billaah. Kanaaf qadiyyaa tana warri sunnaa, alhamdulillaahi, warri ija lamaan laalu, daliila ija takka qofaan cinaa tokko kan laalle, gara daliilli jiru hundumarraayyuu laaleet wayta xiinxalan, iraadan fedhiin rabbii kennaa lama jenne kanatti qajeelchiti. Adillaan hundinuyyuu kanarratti walii gale. Warri haqaa maal ka jedhu? Wanni takka argamteef rabbiin jaalatu, wanni argame hundinuu ammoo fedhii rabbii jala wanni bahe hin jiru. Asumatti dhaabnaa darsii ar'aa. Haga darsii itti aantuun walitti dhufnutti, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.